Abdii waa beekaa jedhan akkami fiidiyoo qullaa narraa waraabuu wallaalin abdiin. Meeqa waan dhamaaf Akkami narraa waraabuuf deemu wallaalin. Maa ajjeesi. Anillee abdiilee yoo fedhe akkana gadhiisa laa. Ammoo abdii hin dhoysa akkana fiidiyoo teessa laalaadha itti mul'isee akka eessaa fuute ani immoo tilifoona san hannaaf hin fuune dhugaa dubbachuuf taanan. Abbumatu si harka galche. Qaxu tilifoona achirra dhiiftee abdii si waa macis naan jette tilifoona fuudhee baatanii yoo itti naqu raayitiidhaan banatti beektee akkana godhu. Itti aartee miira keessa galtee amma viidiyoo kana gadhiisu malee naan Wallahi jechaa safkee mana jirta kana miti. sitti seen dhugaa Kanaan dhaggeeffadhu. Dhiisin naan jedhin gadhiiftu. Kanaan ishii- Nama humna na kennitee irratti na jajjabeessitu malee ati nama gadi hin dhiisin Kanaan naan na jetta kanarra. fixachiisi ishii zaalikaa keenya na fixachiisani nama guddoodha hangafa keeti maalis ta'u na dhaggeeffadhu callisiiti. Kasii kana ka asiin si ga'e kan waan meeqa too shirri meeqa si dalagamu kama kaleessaa kanaa rabbi keessi baasee miti atam ati intala durbaatii bor ilmoo godhatuu heddaa obboleettii qabdaa Ya'anii ishiin kun gadhee dalagde jettee badduu kuni shamtuuni kan waan gootuu fi waan adda baaftee hin beekne ka dhirsa qullaa waraabdee gadhiiftu kan nama kaanii kaan gadhiiftu atillee amma irra deebi'ee nin gadhiisa jettee Mee hin qaba yaadiin. abdii isa sitti argisiisu. Laa Kanaaf si ani dhalaa laalu wayii wal saalfannaa laa isa wayii wallaahi wal saalfannaa. ani abdii Mee keenya qaba abdii si waliin laa akkasiin arge ani sirriitti laalu akka argite waan wallaahi akkasaan si argisiisa. laa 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 ani laaluuti amma bas Abdii iyyuu achi as arginaan Edaa wanni rabbi isa diqqeesse jedhe akkana bakka ayima salacheen. Assalaamu alaikum ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf hordoftoota keenyaa jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi keenya isin haa qaqqabu jecha. Egaa har'a immoo waan ajaa'ibaa tokko isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Maali jettanii, zaalikaan keenya tokko waan ajaa'ibaa tokko, waan guddoo tokkotu, iccitii guddoo tokko na harka jira naan jette. Hayyee, bilbilaan naaf himii jedheen. An akkuma yeroo baay'ee isinii ibsetti egaa aniif zaalikaan kun bilbilaan haasofna malee wal birattis baay'een argamnu. Anis ganda isaanii baay'een dhaqu. Achi dhaquuf illee ishiin naan eeyyamtu. Maaliif inni miidhamtaa naan jetti. Zaalikaan garuu kana qaaquu ishiitti anillee numan ajaa'ibsiifadha. Maaliif mucattii kana rabbi jijjiire, mee hangaatuu qorroffee sanas haa jijjiiru jedha, du'aayii godhaafi jedha sumaanis. Innaa amma maalidha naaf himii jennaan, lakki sitti hin himuu, garuu waan tokko yaadee jira waa godhuufi naan jette. Ani immoo yeroo waa godhuuf yaadde dursii natti himi, maaliifuu yoo miidhaas ta'e yoo keeriis ta'e waliin mari'annaa waan jedheeniif sitti dhufee amma sitti haasa'a naan jettee jirti. Waan ishiin naan jettus, waan ishii qunnames, waan ishii mudates egaa walumaan kan laallu ta'a. Amma zaalikaan dhufaa jirti, ulaa kiyya jalaa banee isin afootti gaafachuu barbaada jechuudha. Waan kaameeraas dhoksuuf hin qabu. Ifuma galaa walii haasofnaa jechuudha, akka intala namaa waliin teenyee. Waan ishiin taate garuu hin beeku. Aara guddoo qabdi zaalikaan, hogguu aarte waa balleessuu jaallatti. Garuu immoo yeroo hunda bilbilee halkanii guyyaa dhaabbadhu gad dhaabbadhu waan jedhuuf hobsa kana guutuyyuu horattee hangaatuudhaaf illee akkana bitamte malee onneen ishii sun gaggalee miti. Zaalikaan baay'ee baay'ee cimtuudha. Namaan wal loluunis, booksiinis, nama kuffisuunis tokkoffaadha. Garuu immoo tasgabbaa'e jedhee waan gorseef gorsa kiyya fudhattee amma waan naan mari'attu qabdi. Mee waan ishiin jettu waliin. Seeni Zaalika. Seenaadha safkee. Waa nyaattee? Nyaadhe wallaala. Shaayii godhatteere? Eeyyee. Mataan na dhukkubaatte, bunallee sii danfisuu dadhabe xiqqoo. Shaayiin na qabe dhuge wallahi. Xiqqoo na dabbaree yoonallee. Maa? Ma akkasuma na jibbisiise, guyyaan tokko tokko nama Guyyaa tokko ulfaataa tokko nama miti. jibbisiisa. Akkanuma nama Yaada immoo jibbisiise atis illee wallahi. na yaaddessite. Ana Mucayyoo kana maaluma mudatee jedhana himis jennaan bilbilaanis sitti himu jette. Dhiira tokko. Maaluma si mudate kaane rabbuma beeka, maal taate? Wallahi nama tokkotti dhugaa dubbachuuf taanaan nama tokkotti himuu hin fedhu waan ta'e illee besse nama tokkotti hin himu. Ifumaa kiyyaa waan ta'e waan godhe san hin godhe jedha malee if keessatti illee sodaa wahii qabaa, garuu wanni kun waan hin taane kanaafuu sitti hin himu, dhiis. Laa baran amma bilbilaan hogguu haasoftate mana dhoksuu feeteeyyu, garuu immoo yaada akkana si ilaalee akka na hogguu kaanitti natti hin haasofne, xiqqoo akka waan nama aara qabullee Aara akka qaba wallahi, likkii malee aara qaba siin jedha, dhugamaan aara qaba wallahi. Maal taate ree? Natti himadhu kaati. Nama biraa nama ittiin mari'attu qabda moo nama ittiin himtu qabda Zaalika? Nama ittiin mari'adhu takka illee hin qabu wallahi haadha isaaf kee. Yoo an sitti hime na dhooggitaa taa'e, wanni kun hin ta'uu naan jettan beeka. Akka atin akkas jettu, akka atin bes waan babbadaa hin jaallanne hin beekan, garuu kanaafuu na dhooggita, kanaaf himuu dide wallahi haadha isaaf kee. Maal si dhorka Nama ree na jechuun? dhoggurra nama itti deemnaan jedhe naa caala wallahi. Taa'e Zaalikaa irraa nama naan jedhu itti seeni waan san keessa gahee argi nama naan jedhu Tayyib caala. Amma beekanaan amma asirratti Zaalikaa keenya ka waan hin taane yoo ati dalagde irrumaa si dhorkuu wayyaa. Gaafa kanaan duraallee ni beekta, akkana xiiqii qabattee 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 booda laaltee laaltee ofumaa of deebiftee, ofumaa rabbi keetti deebitee, du'aayii godhattee, salaata kee salaattee, maashaallah maashaallah jirtaa mitiire? Ammallee immoo waan ati yaani waan si keessa jiru yookiin waan gochuuf yaadde Yookiin maal yaaddee waan akka taatani waan beeku takka hin jiru namtittii sana faana wal loltammoo maal si goote laata Waan yaani isiin waan na ishiin goote. yaadde hunduu milkaa'aaf hin jiruuti. Milkaa'aa inshaallah namni rabbi Natti waliin himi jiru ati waan amma takka hin taane maalidha milkaa'uuf rakkoon wallahi. kee yaani? Rakkoon kiyya moo waan takka illee miti rakkoon as dura jechuu mana na yaamte abdii kiyyarraa dhaabbatta moo hin dhaabbattu koo sirri cisnaan jettee Ayyee. abdii si yaamattee gabbaate. Ayyee. Telefoonni si akkanatti wanni gubbaara ka'een akka ta'e hin beekun kijibu'an akkana wanni gubbaa jira fuudhee telefoon manatti hin gale. Ayyee. Manatti hin galee fuudhee telefoona isiisan jechuun Ayyee. haga magaraan isii gubatuuf icciitima kana keessaa fuudhadhee Ayyee. ammoo duraan hin kijibu wallaa akkana na bira teettee baatarni banti beeyte baatarni misan se'ee fuudhee beeyte dhugama baatarni misaniilee dhugaa dubbachuuf taanaan Ayyee. fiidiyoo abdii waliin isaan qullaa wal waraaban akka fedhan godhan telefoona tiyyatti godhee dabarfadha. Ayiwaa ishiin maal hojii waraabdeedha bee mucaa qullaame. Irraa isa qullaa ifii qullaa sanirraan isaan kana waraabettuun beekaan nama wayittuu na waraabetti isuma na fakkaata isa natsa wallahi gizee wayii adda waraabde qonxaa qonxaa xiqqisoo akkasii godhattee xoqormaa saarmaa kana bichaa ofirraa qabdi akkana godhatti kun akka wayii kana goggodhatti sirba wanni san sirba kuno arsii arseomni qorsa ka jedhu san argite Qullaa sanaa sirbiti. sirba sanii sirbiti qullaa dafee telefoona tiyya gittin godhee dabarfadhe haadha safkee amma isiin fiidiyoo qullaa na waraabuuf akkana dhaabbattiimi hin milkoofne fi beeyte Hin milkoofne dhaqee isaa. oolee galee abdii waliin leenan hoteela dhaqee achi waliin oolee isa waliin gale wallaahi na qabachuu miti safara kiyya hin geenne dhugaa dubbachuuf taana rabbiin kun Laa na abdii argaa bara wallahi. mucaan bee mucaa nama satrii qabu nama rabbisaa beeku mucaa bashaasha dhamaaftee waan Dhamaaftee. manni ta'e bee naa galaan jiru Isiin amma fiidiyoo fayyaadha qullaa fayyaan zaalikaa gadhiisa jettee rabbi milkeessuu fi didee gara sii deebisemi fiidiyoo kana gadhiisa farra akkanatti lubbuun asin na dhaattee asin na keessatti laa wallahi laa billahi. laa zaalikaa keenya Kunoo laalika amma abdii isaa safkee kalaa Waa, siin deema. isaa Wallahi sitti himaa, ana sitti kana himaa. wala kana edaatiin icciitii mana keessaa fuuta re'an. laa laa taayiga anasi hima Isi qoy isii isii qullaa si waraabette sun maa garaa nama hin nyaatin. Isiin qullaa na waraabuuf hin deemne. Maa yaalte isiin akkasa yaa. Inni dhugaadha mudaa zaalikaa keenya Maa laali. akkas akka isi rabbi isii kun oofee oofee isii qullaa na dhaabuuf fiidoo isin gadhiiftee takka argitee fa'a zaalika abdiin har'a qullaa naa fidaa gammada an fiidoo isii tanallee keessa seenee ilaaluun fedhu wallaahi dhugaa dubbachuuf taanaan. Argeeraan hundaa gadi Namni maal koomantii laale. jala naa barreessee fiidiyoo gadhiisuu malee fiidiyoo hangaatu laaltu qullaa si dhaabuuf naa jedhanii Koomantii koomantii naa anuu barreessan. barreessee farrabsee Haa ni ulfaatanii dhugaadha. haa galatoomanii warri koomantii akka Dhugaadha. seenee na balleessellee koomantii isii jala seenu fiidiyoo isii ilaaluun fedhu dhugaa dubbachuuf taanaan daqiiqa mataa kaafillee hin seenu. Waan isiin haasoytu waan addaati. Zaalika abdiin har'a naa fide biraankii godhe zaalika wanni maali godhaaf zaalikaatti wanni isiin naasufne jiru jechuu zaalika. Dhugaa keeti bee amma Qullaa naa fida asirratti hiriyaa isii keessaa mataa gad cabsaa hiriyaa isii keessaa akkana godha zaalikaa qullaa dhaaba warri zaalikaa warri koomantii zaalikaa qarqaartan maal taatarre garaan isin haa gubatutti ganaa garaa isii gubuuf ta'a wallaahi fiidiyoo tana laal laal dhiisan hin laalu kana waan wasata fiidiyoo maal hojii qullaa tana waan laalaa gad zaalikaa dhiisi keenya laali an kaa'ama. zaalikaa miti wallaahi hin dhiisan dhiis Laa garuu rabbi zaalikaa. kenne fira sodaadha beeyte akkaataa isin na goote kana na gubu Inni dhugaa keeti shuuf Akkaataa isin zaalikaa na amma goote. waan akkasiin jedha Osoo wallaahi. qalbii hin qabaanne osoo kaameeraa xiqqeettii tana namni nu dhageenya na dhiisa kaameeraa tana barsi akka kaameeraan tun rakkoo taateen beetami. Sa. Kaameeraa xiqqeettii tana dhoysee bakka maratti yoo akkanatti wanni tachi qabdu waan takka mul'attu waan takka kaameeraa kanaaf rabbi na eege malee wallaahi ifiin eegu beekee. Saa ammallee of eeggannoon dirqama keeti anuu yeroo baay'ee siin jedha garuu asirratti zaalikaa keenya maal siin jechuu barbaade beekta kan namni shira sitti yaadurra ka rabbi waan keerii si yaadu caala jedhi. Eessa waliin dhufa? Intalli kun amma akkasiif yaaddeef yoona duutee yoona shaaraa irratti baate maraattee maaliif jirta rabbiif jirtaa miti nama si qarqaaru tokko hin qabdu. Keessattuu hiriyaa zaalikaa hiriyaa zaalikaa zaalikaa hiriyaa fi keessaa mataa gad cabsa mataa gad cabsa furreen tun dhoqqeen tun ifaa cabsitu cancalli tun wallaahi Dhugaa kana keeti. taraa shintibeetii mannahaarati malee isin dhagettee shintibeetii mannahaara masxaaxxabaa bargunna qarii farkatti dhiqataniimi isii masxaaxxabaa san bira tartee Beeka bara amma amma zaalikaa keenya shintibeetii taate ilaalati itti aartee miira keessa galtee amma viidiyoo kana gadhiisu malee naan Wallaahi jechaa safkee mana jirta kana miti. sitti seenu dhugaa Kanaan dhaggeeffadhu. Dhiisin naan jedhin gadhiiftu. Kanaan ishee- Nama humna na kennitee irratti na jajjabeessitu malee ati nama gadi hin dhiisin Kanaan naan na jetta kanarra. fixachiisi ishii zaalikaa keenya na fixachiisani nama guddoodha hangafa keeti maalis ta'u na dhaggeeffadhu callisiiti. Kasii kana ka asiin si ga'e kan waan meeqa too shirri meeqa si dalagamu wallahi. kanuma kaleessaa kana rabbi keessi baasee miti atam wallahi. ati intala durbaatii boru ilmoo godhatuu heddaa obboleettii qabdaa Ya'anii ishiin kun gadhee dalagde jettee, badduu kun shamtuun kan waan gootuu fi waan adda baaftee hin beekne, kan dhirsa qullaa waraabdee gadhiiftu, kan nama kaanii kaan gadhiiftu, atillee amma irra deebi'ee nin gadhiisa jettee Mee hin qaba yaadiin. abdii isa sitti argisiisu. Laa Kanaaf ni si dhalaa laalu. wayii wal saalfannaa. Laa Wayii wal wallaahi saalfannaa. ani abdii Mee keenya qaba abdii si waliin laa akkasiin arge ani sirriitti laalu akka argite wallaahi waan akka si argisiisu. Laa laa laa, ani laaluuti amma. Abdii iyyuu achi as arginaan edaa wanni rabbi isa diqqeesse jedhe akkana bakka ayima salacheen iyyuu. Laa amma ati amma Amma waliin asirratti akkas godhattu maal isaa? Wallaahi kaa jaalatees miti jennaa, fayyaadhas jennaa, waan jennu bee wallaalle. Yaa zaalikaa keenya, an amma akkasiin jedhu. Jaalatee Amma miti ka jettu haadha sabgaatiin abdii waa beekaa jedhan, akkami fiidiyoo qullaa narraa waraabuu wallaalin abdiin. Hiika waan Akkamiin dhamaaftu narraa waraabuuf deemu wallaalin. Maa ajjeesu. Anillee abdiilee yoo fedhe akkana gadhiisa laa. Ammoo abdii hin dhoysa, akkana fiidiyoo teessa laalaadha itti mul'isee akka eessaa fuutee ani immoo telefoona san hannaaf hin fuune, dhugaa dubbachuuf taanan. Rabbumatu si harka galche. Qaatu telefoona achirra dhiiftee abdii si waa macis naan jette, telefoona fuudhee baatanii yoo itti naqu raayitiidhaan banatti beektee akkana godhu baname kunu. Aywa, bas amma ani waan sin jechuu barbaade zaalika, haga summii sii laachuutti, haga siirii sitti gochuutti, haga viidiyoo qullaa si waraabutti waan isaan sin godhan hin jirre isaa hin jiru isaa. Wallaahi. Kana hunda rabbis si eegee kanaan si ga'e isaa, ati immoo aarsaa kana guutuu ka kaffalaa jirtu abdiidha jetteetu. Saha wallalaa, ati amma hajjii faana dhimma walii qabdamu, namtittii kana faana dhimma walii qabdamu, mee maalitu waliin si ga'a? Sababa abdiiti. Sababa Ogumni abdiiti miidhamu, wajjin wal aywa. lolee, isiin wal Tasgabbaa'ii lolee. qo'an sitti hima. Sababa abdiiti malee nama tokko faana wal qunnamtii takka hin qabdu. Ati amma asirratti kan siin jechuu barbaade, ammallee satrii ka jedhamtu jira, rabbillee hin jaalatu. Ishiin waan feete siif haa gootu, boolla sii qotte ofumaa itti buuti, borullee naa gartaa ni dhageessa. Abdii keenyaa jettee viidiyoo kana nin gadhiisa jettee yaadi, rabbuma keef jedhi zaalika. Haadha safkee barnarraa dhaabataa hin jirtu. Hin dhaabbattu, maaluma Akka goona? isiin Ishee. dhaabanne dhageette waan jetti bari fi maa ganda keessa deemtee albaati. Akkasidha inni garuu ati Qonxaa isii kan ishii jalaa kanatti qabatuuf dhageette gizee isiin micitee ala afte yaa. Qonxaa ishii kan jalaa qormaasa huccuu jalaa kanaan isii qorichatti naqee asiidiitti naqee wallaa isii maraache jette jedhan. Ana mucuu Ishiin miicadee immoo laafa. Isi qorichitti na naqee deegaan yoo qaamni kun Eegdeen dandeessu. na ciccite Mana keessa afadhati, shiboo sana biti, mana keessa afadhu. Dhugaa Yaada kana keeti. qabdi, yoo an fiidiyoo kana gadhiise narraa dhaabatti, yoo an tumaalle harkatti duute dhugaa dubbachuu. Harka duute. Qaati tuma qaati kan kanatti rigaa dadhabe amma kalaas tu nama tumaa. Ammallee Waajjiru. Ani kasiin jedhu, zaalikaa keenya, tasgabbaa'ii, viidiyoo kana gadhiisuufis immoo yeroo itti Tasgabbaa'aa. fudhataa hin laaltaa haala isaa. Yaani satriin jedhaniin jirtii miti, ati intala musliimaati, rabbillee hin jaalatu. Ani ishii kana mararsiifadhee osoo hin ta'in, ani dubartiidha, haadha intalaati, atiin kunis boru immoo horattaa, gaarii miti kasiin jedhudha. Mee tasgabbaa'e anasiin jedhe zaalika, waan hin Isaaf taanedha. kee bar ati nama lafa bulii Abduma nama jecha- dura jirullee na gorsa kan kee fudhachuu hin diina, dhugaa dubbachuuf taanaan hin fudhadha gorsa kan kee jechuudha. Kanaafuu hayya, eega fiidiyoo gadi hin dhiisin naan jette dhagaye, iimoo isiirra taarifattu fiidiyoo tana kan quba qabu qabu wayi beekti hin beektu. Masalaa tokko qofa sitti makanallee afaan na dhaabate, wallahi kan afaan na dhaabannaan. Ishiitti ergi, adiidha. Laa, adiidha. Iimoo isiiti keessatti fiidiyoo abdiitiif ta'e isii tan ittuma jira. Itti ergi, adiidha. Kalaas Kana adiidha. duudi isii caccabee bakkuma seente gad jettee akkana na arraa buftee itti hangaatu naa Miila kee dhiqsiifatta fiidiyoo inshaallah. gadi hin dhiisin naa warra ammoo koomatti jala deema uummanni garii waan jedhu argite, itti jabaadhu qashti, itti jabaadhu. Kamtu qashtii gaa? Isiin jedhan hangaatu Maal deebiran jedhan waan fiidiyoo irra na waraabuu jedhanii, arra fiidiyoo zaalikaa qullaa isin gadhiisaa ta'e fiidiyoo eega dhiifte fiidiyoo koomatti san jala seenee yookaan uummanni barreessu laalee. Kalaas Itti amma immoo jabaadhu maashaa Nuti Allah akka ishiin jedhe zaalikaa jedhaniin. Akka isaan jedhan hin godhin. Hangaatu jajjabeessan argite bar uummanni qullama na laaluuf akkana dhaabateen eegu jira. Astaghfirullah alazim. Itti jabaadha jedhanii hangaatu deeggaramee maal jechuu qashtii mee koomantii uummanni barreessu jala seeni ilaali. Kan gaatu Kan mataa hin qabne. Kan gaatu itti jabaadhu qashtii, qashtii itti jabaadhu maashaa Allah akkana jedhanii. Kan mataa hin qabnedha kuni. Yaa zaalikaa keenyaati, akkuma rabbiin garaa si bal'isee sammuullee si bal'isee tasgabbooftee jirtu akka jette, imoon agarsiisa akka ishiin sitti gadi hin udaanne. Imoo jedhe miseenjaraan tachi ergee Itti imoon ergee, tachi ergee eewa. abdittillee ergee, waan isaan fidan gaafas isaan laala. Waan Kalaas, isaan eewa. fidan. Akkas yoo Ammaafuu taate malee- ammallee ammoo abdii hiisisuuf dhagee dhugaa dubbachuuf ta'an dhugaa sitti Laa, hima. dirqama kun ishee argatudha. Abdii hiisisuuf wallaahi billahi poolisoota dawwaladhee $300 nan dubbatin malee $300 poolisoota nyaachisee akkana xabdii haga bulii 15 yookiin guyyama takka. Ishuma qabatuufi, eewa. Isuma haguma qabadhe si lafarra as fidee ammoo. As fidda, inshaallah. As fida isii ammoo akkas godhaaf abdii maa isiiftetti akkanatti hin aarre. Hin aarani laa kun maal isaa jecha bar Kanaafi nuti diina warataa jirru maal isaa adda jecha. dalaguur siin mareedhee dalagee Sa- si sa. dhufee beeyte. Baga dhufte Eewwa laa, abdii bakka. lakkuun har'aa boru yookiif taan keessatti yoo haalli naa mijaa'e Inshaallah. abdii hiisisuuf takka jedhe isii ammoo as fidee hammaama akkana gaqqabne hammaama walitti akkana Inshaallah. gaqqabne. Wallahi itti Ilkaaniin akkana coraa irraa kaafne akka isiin lammata irraa hiikaa an abdii ijaan hin argu jettu goona. Inshaallah wallahi rabbi si haa kabaju kana na dhaga'uu keetii fi ishii sodaannee yookiin waan biraaf osoo hin ta'in satirii waan Amma sataruufi fiidiyoo bakka. tanaan ati nama naan lolteef malee wallaahi dhugamaa warabbii kiyyaallee walaa dhaboo dhabee takka warabbii kiyyaa wal dhabee gadhiisi Akka jedhee ishiin taanu dubbachaa jira akka ishii wallaahi. ta'uu hin qabnu beekta kun mataa qulfii qorrofee waan beekne qaaquu malee namticha algaarraa waraabdi maalii waraabdi maal faayidaa qaba kun faayidaa Innuu hin innuu qabu. nama ka dhalaa waliin qullaa innuu maaliin lamaan rabbisatti irraa fuudha beete anammoo as keessa baatarni qulfiitti godhadhee Miimoorii telefoona mana irra qaba beete miimoorii telefoona irra xiqqoo takkatti dabarsee Aywa. telefoonuma tana akka tasaa naalaa fuudhanii formaat taatee Ni fuuti isheen waan hin godhin dabarfadhee hin jiru. kaayan ee waan Wallaa dabarfadhee keeriidha kaayan zaalika. amma gala jedhi himoodhaan tachi ergee miseenjaraan Ee, akka ati beektu haa beekani. akka duudi sii citee Yoo namni maal qubaan qabu ogguu waraabdu barama. Abdiin immoo homaa qubaan qabu. maalitti taphatti maalitti Mucaa beekasa waan- maalitti irraa beek Maalitti akka beeka? feete gooti maalitti irraa beekasa maal konkee maal akka hangaatu jedhe wayi fargaara abdii argite garuu abdii abdii wallaahi silaa kiyyaa ji'a takka akkan hidhaa baasuun fedhu. Haji gomaa miti yaa zaalikaa keenya isumaaf jettee ammallee hidhaa deebiftee ishii qabatuu fi ammas ati waanuma keerii dalagii of eeggadhu hedduu hedduu galatoomii waan na dhageessee fi inshaallah bakka har'a bultee deemta ka. Laan bulu wallaahi hin buluun Isa ariifadha. hin ajjeefti yommuu La in ajjeeftee amma keessattuu dhageettee fiidiyoo qullaa waraabii jettee si dhaataa artiimi. Viidicha yoon geessi lafarra harkiftee tumte. Viidiyoo san hin milkoofne qullama itti galaa miisanuu maallaqa algarra gadhiisee dhagaye siree mana hagana ga'u tokko kireesse beektee algaanu bakka lama. Ishii jedhee nu. Algaanu bakka lama nyaanni kullaan nyaata takka ani hin argina duniyaa tana irratti sammara fidan. Bakka Awwa kana Rabbi isaan beekaa? salphiseeti. Maallaqa sanuu kaashii akkatti irraa fudhatanii qidmaa eessa ittanee kaffalaa? Ee wallaahi. Ittanii Keer kaffala. baga baga jalaa nyaata waan fedhan haa godhani Baga ati baga ka'i Rabbi tamma deebise. dafii gali kamanichuu fagoodha. Inshallah an amma gala wallahi an amma galaati yoo rabbi Si jedhe gaggeessan boo walitti kophaa deemna. An deemta. rakkoo hin qabu. Wallaahi. Wallahi rakkoo hin qabu waan isiin taate ilaalee bor deebina. Qorichisan qorichisan galuun inni natti kenne. Qoricha sana sii kenna bishaan zamzamaallee sii kenna Eewwa. mana guutuutti aarsita. Osoo Tamaam. qorichisan naa kennite Aywa, sii bareeda. kenna sii kenna khalaas. Qoricha naa Inshallah. kenne rakkoo qabu. Hayyee.